Amma bineensa lagaa hanqanneet haadhoon lamaan wal nyaata. Inni kunis ani Oromoofan qabsaa jedha. Inni kunis ani Oromoofan qabsaa jedha. Oromoon kun lama miti tokkichuma. Maaloo adaraa Waaqa sin uume. Nagaa qawween otoo hin taane nagaa mariidhaan nuu fida. Oromoon otoo tokko ta'e. Oromoon otoo araarame. Iddoo hundumaa inni arraba baasee nutti lallabu kun achumatti dhaamaashu. Ulaa qe'ee keenya balbala qe'ee keenya keessa banneet rakkachaa jira. Karaa dandeessaniin Dr. Abiy sammuun keessan piroojeektii akkasii yeroo gabaabaa kana keessatti hojjete Oromoo walitti fiduun dadhabu Waaqa faana lafa faana araara nuu buusaa mootummaan gara bal'eessa. Araara nuu buusaati Oromoo dhiphate Oromoo haadha isaa bahee awwaaluu dadhabe Oromoo ilmoo isaa bahee awwaalachuu dadhabe Oromoo ilmoo isaa barsiifachuu dadhabe gabaa bahee galuu dadhabe dhibamee hakkamamuu dadhabe nuu hiika. Warri iddoo nagaa jiru nagaadhumatti fakkaata miti isa kaleessaa dhiifnee gara fuulduraatti tokko taanee haa deemnu jedha. Waaqa faana lafa faana tokkummaa Oromoo iticha tokkummaa Oromoo nuu fida humna Oromoo nuu iticha. Oromoo keessatti yoo nagaan argame baate Afrikaa nagaa